Du'aa naaf godhaadha. Dhiiga kee Rabbi si haa baasu naan jaa ammoo. Adaraa dhiiga kee Rabbi si haa baasu naan jaa, na cinaa dhaabbadhaa, du'aa naaf godhaa. Dubbiin ammoo garuu ammaan tana gizee yaadu eessumma Suuzaani malee nama biraatii miti abadan wanti waan kana bite. Fakkeenyaaf Suuzaan quban qabdu ta'a. Garuu balaan kun cufti kana qaqqabeen sababa isiitiimi, bakka isii onneetii irraa muradhe, dhibbaan dhibbatti irraa jibbeetiin jira. Bakka isii achittis jiraachuu ni danda'a ifitti himeetiin jiranii beeytanii, maaliif an rakkoon tun cufti kanarra geesseen sababa isiitiin, silaa kun cufti arra lubbuun tiyyan jirtu. Hordoftoota kiyya, anti yaafuu miskiina ifiifuu nyaatee garaan guuttatini, fadhii isaatu guuttatee takkaa addunyaa kanarratti hin argamin. Kanammoo sababa adda addaatiin lubbuu tiyya dhabuu hin danda'u. Kanaafuu Suuzaan irraa hafeetiin jira dhibbaa dhibbatti. An wallahi hordoftoota kiyyaa, waan na mudate hunda quba qabdanii, sababaan isin irraa itti bades kanuma. Hara bashannanaa. Fayyeetiin jira, hordoftoota kiyya, gammadaamee naaf, wallahi fayyeetiin jira, fayyeetiin jira. Laal laal, qishoo miila bichaa, miiliinis amma. Amma deema miila. Likuma deem, fayyitee jirta. Fayyeetiin jira. Ay, sirriitti fayyee jira. Eega. Ni beektaa, laal, wanti asirra jiran san baay'ee na miidhe. Jechuun Garuu lafee Rabbiin na baase. Lafee Rabbiin na baase. Foon si dhukkuba amma. Wala hodhaa sanii hodhaan hanga goggoguu jira. Goggoguu jirti. Fayyaan sun Suzaan nuti hangannuu fayyaadha. Haaraa fayyeetiin jira. Fayyeetiin jira. Humaa takka yaadina. Du'a manaa godha ammallee. Garuu dhiiga kee Rabbi si haa baasu naan jaa. Dhiigni kee naaf hin baane. Dhiiga kee Rabbi si haa baasu naan jaa. Maaliif dhiigni kee naaf ba'uun barbaadaani? Bakka dhiiga kee akka naaf ba'u du'a naaf godha. Hundi keessanuu. Maaliif dhiigni kee akka lafatti hafuun barbaadu? Namni Yaa Rabbi, dhibee koo hunda waan ta'e situ anaa beekaa, keessi koo boba'ee. Ayii, akka namni dhibee kan koo naa dhagahee, gubaa koo yaaddoo koo hunda waan ta'e Rabbii kootti maddee ani sarka kaa'ee. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam nagaa fayyaadha? Nagaa qabdanii? Har'aan tana kun farree fuunee, farree dhukkubu jira, zamana kanaa ciisu jira. Dhukkubu jira naan jinqa, wayyaatiin jira, alhamdulillahi. Fayyitee jirta, hangana achi maal taataa hime? Fayyitee ciisaan olini. Har'aan tana farreen kun wayyaa'ee jira, gabbaasneetii jimmata of nannee yaa'u jiraani. Fayyee jira, alhamdulillahi, as geenye. Jimmaa sirriitiin salaateen agarre. Jimmaa salaatee salaatuma qabdaa ogaa fayyitee. Hoggaan halkee qabjii bichaa xiqqishoo. Ciisaan oliin hangana achi maal? Sanumaafuu isarraas waan inni jiru fudhadhaadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Akkam jirtan, hordoftoota kiyya qaqqaalii fi kabajamoo? Yeroo dheeraadhaaf isinirraa badiitiin jira. Gama YouTube irraatiin baay'ee na dhukkubuudhaan wallaansarraan jiraasii waa hedduu bakka. Amma garuu alhamdulillahi fayyeetiin jira. Madaan tiyyallee na goggoodee jirti. Homaan jettu, wallahi ammaan tana fayyaa nagaan qaba. Garuutu jara kana takka isallee, wallahi obboleessi gurbaa amma na diree hidhaa jiru kuni, gurbaan kuni beeyta, ummata silaa wajji akkas na godhe san baasuu dideeti illee cafaqamanillee akka fedhan godhanillee, nama maallaqa nyaatee akkanaan isaan beeku ani. Wallahi ummata wajjin akkasan na cafaqan san himuu didee jechuudha, gurbaan haga ammaatti himuu didee, baasuu didee jechuudha. Faamilii isaallee gadhiisanii jiranii, faamilii isaa gadhiifame, inni immoo mana hidhaa jira. Obboleessi isaanii dhufanii rabshaa na kaa'u jiran jechuudha. Farree, bakka wallaansa keetiif waa hunda keetu maarree keetu jaanii dubba jiran, isaallee natti argan amma achi keessumaa bakka waan takka takka ni jira. Hordoftoota keenya, namni eelii isinif baasee yookaan mala nama baasee waan takka eelaa ba'uudhaaf godhuudhaaf deeman malee kana. Namatti hin goone hin jirtu. Ani amma akka kanatti waan kana wallahi dhugaa natti hin fakkaanne. Akkasi dhufee na kadhatanii, miilarra na kufanii, silaa kaameeraa isinii waraabi, waan ajaa'ibaati. Yaa obboleessa kiyya, bakka obboleessa hin qabdu, obboleessa jira natti hin qabdu, karaa maarree dabarsa harkallee akkasi laachuu hin danda'u. Karaa maali gaa, karaa poolisii Karaa poostaa gaa dabarsee jaan jaan. Maali gaa isitti dabarse? Maal maal maal? Maalti mana hidhaa guddatti dabarsanii haa jedhanii dabarsuuf beektee isaa obboleessa isaanii san dhufanii osoo achitti hin dabarsine, bakka akka maal bakka bu'iiti. Mee ani fiifuu nama ifiifuu an nama dhoomee jiru si malee, namni isa bakka nuuf akka guddootti karaa nagaatiin hin fixayyee nu isa san osoo achitti hin dabarre, osoo achitti hin dabarre nu baasu hin jiru. Farree, Rabbi jii nu baasi. Ammoo nuutaa isaaniiti akkasitti. Waywaachuu jiran jechuudha. Waywaachuu. Jechuun amma waggaa isaan achi isa hangaama fakkeenyaaf. Gowwaan taane sammuun tiyya sanuma yaaddi. Namni kun akka fayyada godhee kaayyoon isaa ammallee haqni jiru hin baane, ni beektani, haqni kiyya hin baane. Hordoftoota kiyyaan, wallaahi haqni kiyya hin baane, dhiigni kiyya illee hin baane. Wanni kun wanti godhameef waa Suuzaan jaalataniif miti. Abadan, ammallee ani maallaqumaan bitamanii, jarri kuni maallaqa guddaan bitamanii waan kana godhu jiran. Bilaash akka ditutti hin jiru, innis jaraas baasuu dide. San gubbaan deebi'e. Suuzaan jaalateeti miti isaan, inni mataan isaa Suuzaan jaalateeti miti, yookaan Suuzaan arkeetu hin beeku, dhageetu hin beeku jetti. Siyaasa dalagame asirratti. Siyaasa kun imma takka amma eessummaa siisanii fa'aa bituun shakkee ni beektaa? Eessummaa Suuzaanii bite malee jara kana maallaqa guddaatti gadhiiseeti ififisa akka yaada kiyyaatti beektaa? Gama bakka silaa gama isaanii tana lubbuun ta'e kutte du'eetiin jira. Garuu har'a immoo alhamdulillah isaanis dhufaniiti ol na fuudhanii deddeemee Jimmaa dhaqee salaatee ejjechuu dandeetiin jira jechuudha. Jabaatti. Alhamdulillah madaalleen na qortee jirti. Akkasitti bakka diras mara akkasitti yoon humna godhe bichaadhaan dhukkuba malee ilaalamma deemus waan danda'a. Miilliin na hojjetee jira laa. Miilli duraan akkana miti, ni beektaa? Akkana miti fayyitee, alhamdulillah. Miilli isaa hojjetee jira, hordoftoota kiyya. Miilli hojjetee jira, sirriitti fayyaan qaba. Alhamdulillah. Rabbi kiyya galata Rabbi. Alhamdulillah. Rabbi lubbuutti oolchee jira. Garuu YouTube irraa silaa akkanatti isa irraa buduu hin qabu. Duuba maaliin godhuu danda'a, hordoftoota kiyya? Baabureen faan sammaan tana amma obboleettii isaa takkaatu innis heerumee aruusa sanii kutee sila baaburee gaa qoosaa isinitti yaama gaa'e maammee. Maammee. Maammee jechuudha. Maammee obboleettii isaa heerumtee aruusa kutee sila anilleen humna qabaadhe egaa akkasitti aruusa gochi dhiqee, wallahi dhiira ilmoo namaatiin. Egaa silaa yelaanaaf Silaa ta'u silaa fayyaa qabaatte. Garuu roobsa gojja kutee dhiisii roobsa gojja kutee jira, sila guyyaa irraa kana yalaafuu hin qabu ture. Jalaafuun qabda dirqama. Garuutu Maaliif akkana jirta? Tarabbiin jee malee hin taatu. Sababuma Suuzaanitti inni Suuzaan jaalate wal barree saahiba nagaa, saahiba dhugaa naaf ta'e jechuudha. Nama na cinaa dhaabbate rakkoo tiyya hunda keessatti halkanii fi guyyaa waa hedduu naaf ta'e jechuudha. Maammeen hedduu haa galatoomu. Asumaanuu hordoftoota kiyya, wallahi warri naaf rakkachaa turtan, warri naaf cinqamaa turtan, fayyeetiin jira, humaa takka hin yaadinaa, du'aa manaa godha ammallee. Garuu dhiiga kee Rabbi si haa baasu naan jaa. Dhiigni kee naaf hin baane, dhiiga kee Rabbi si haa baasu naan jaa. Maaliif dhiigni kee naaf ba'uun barbaadaani? Bakka dhiiga kee akka naaf ba'u du'aa naaf godha hundi keessanuu. Maaliif dhiigni kee akka lafatti hafuun barbaadu? Namni tokko osoo dhiigni isaa hin baaneef akkama lafaa kee dhufee nama waywaatee waan feete waan haakima waan itti baastee Manguddummaa sitti ergee bare. Manguddoon si qabee lafatti. Manguddoo kaameraan hin qophoofne malee ani amma maaliif akka duraan isin ready ta'ee, duraan kaameraa dafiitiin qophaa'e waan hunda godhaame akkasitti ready ta'uu hin danda'u. Amma laxilati jee kaameraas akkasitti dafee qopheeffachuu hin dandeenye. Duraan kaameraa yeroo waan kanaan dhufu deemu dafeetiin kaameraa kiyya qopheeffadhee akkasiif akkas ta'ee isin eegame. Manguddoo cufa fidaniiti, manguddoo nama guddaa silaan wanta jiru hunda fidanii bakka Lafatti qaban. Ani kana ani harkaan qabu jalaan didanis, ani harkaan qabu kana qaama seeraa harkaa qaba. Bakka ani isaanii wajjin walii galeen jira, isaan duuba waa takka godhuu hin danda'u, ni dandeessaa dirqumaan na fudhachiisu fedhan jechuudha. Fudhachuus didee, garuu wallaahi ani ammaan tana keessatti isaan akkas godhanii na shawwaduus hin dandeenye. Na shawwaduu hin yaalina, viidiyoo kana ni agartan. Ni agartanii, ani wallaahi dhiigni kiyya lafatti nafu. Dhiigni kiyya gonkuma lafatti nafu. Mucaan kun jara san yoo baase, mucaan isaanii kun yoo jara san baase, jara kana maaliif didaa? Ani wanti gaafin itti ni beektaa? Jara kana maaliif didaa? Jara wajjin na goddaanii miha. Wajjin na cafaqan, wajjin na jeesan. Maaliif jara kana baasuu didaadha bakka gaafin kee, ni beektanii? Jechuun san gizee manguddoo si dhufte isi dubbachuu qabda malee kan eegdu guyyaa dheengaddaa san baasuu gizee manguddoo dhufte. Jeen walumaa galatti hordoftoota keenya egaa wallahi ani waannaan an fayyuudha. Waan naan lubbuun kiyya ooludha. Alhamdulillah, lubbuun tiyya oolte. Garuu Suuzaanilleen wallahi deebitee na caqacaqa jirti, ni beektanii. Ani immoo wallahi namni akkaan jibbu Suuzaani. Wallahi sababaan lubbuun tiyya boo keessa Suuzaan. Suuzaan ammoo isiin farri ani maaliin balleessee as keessa waa takka quban qabu, baay'een si jaaladhaa jetteeti dhuftee natti iyyuu jirti. Isis kaameraa waraabuu hin dandeenye. Kaameeraa waraabuu hin dandeenye, dhuftee natti iyyite jechuudha. Suuzaanis kana booda ani jaalawan jaanis hin barbaadu. Nagayaan jiraachuun barbaada. Hordoftoota kiyyaa. Nama nagaa Maaliif? jiraatu jaalatanu. Jaalala an lubbuun tiyya baatee jirti karaa, wallahi billahi lubbuu tiyya dhabeetiin jiranii beektanii gamasiitiin silaa. Maaliif akka galgala san taateen akka nuti ammas bira hin jirru malee akka agarree. Jirta. Barre silaa cafaqimisa cafaqimisa isaan na cafaqan san bar kana eegaan an cafaqamee dhiinna irraa yaa'ee dhiinna irraa lafa dhumee bar kaameeraa maammeen faan dhufanii ol qaban malee. Kaameeraa ol qaban. Maammee kaameeraa qabatee dhufe malee cafaqinsa isaan na cafaqan san silaa kaameeraa waraabame. Wallahi wabillahi. Gisa san galgala fi Abbaan fedheewu garaan hin danda'atu, ni beektanii. Isaan sanuu ni ajaa'ibeen. Rabbumaatu naan biseedha malee wallahi namaa feetiin ni beektanii. Garuu alhamdulillahi, amma hafeetiin jira. Lubbuudhaan hafeetiin jira. Waannaan wallahi hordoftoota kiyya nagiya qabaachuudha. Wanni akka nagiyaan jirtu, wallahi wanni akka nagiyaan jirtu, wanni akka fayyaatis hin jirtu. Niimaa fayyaa nama dhukkubsatee beeka. Niimaa fayyaa nama dhukkubsatee beeka. Wallahi alhamdulillah, hordoftoota kiyya duraa illee badeetiin jira YouTube irraa. Sababa dhukkubsachuutti hin jira saniif hin badee, viidiyoo sol kee waraabuu hin danda'u. Mana keessa illee nama na tajaajilu hin qabu. Soota suuta ifumaaf hin diradhee gaagizee saahiboonni kiyya na bira jiru malee nama na tajaajilus hin qabu. Wallahi hordoftoota kiyya bakka sababa adda addaatiin isinirraa baduu dandeenya jechuudha. Amma Suuzaan fakkeenyaaf, wallahi Suuzaan haame quban qabdu haa jennu, waan kana dhuga isin quban qabdu. Wanni kun katee garuu gurbaan ummata silaa wajjin na cafaqe san himuun diduunsaa ammallee dubbiin tun haruma Suuzaan deebiiti, ni beektini. Haruma isuma Suuzaan deebiti. Maallaqaan bitameeti haga ammaatti himuu dide jechuudha. Maallaqaan bitameeti himuu dide. Gurbaan amma mana hidhaa jiru maallaqaan bitamee himuu dide. Maallaqa akkana isa godhu jira, waan biraatii miti. Silaanii uummata san ni baasa. Uummata san ni baasa. Ni baasa jechuun nama hojii si hojjetu si fedhan akkamii baasuu dadhaba. Niis cafaqaniiti cafaqamee cafaqiis cafaqamanii cafaqanis himuu didee jaan. Bakka ififuu dhugaa hima jaaniiti isinii hidhaa kaan. Gizee dhugaa harkeen silaa himuun isaa waan hafan qabne, dubbiin ammoo garuu ammaan tan gizee yaadu eessumma Suuzaani malee nama biraatii miti abadan wanti waan kana bite. Fakkeenyaaf Suuzaan quban qabdu ta'a. Garuu balaan kun cufti kana qaqqabeen sababa siitiimi. Bakka isii onneetii irraa muradhe, dhibbaan dhibbatti irraa jibbeetiin jiran. Bakka isii achittis jiraachuun hin danda'a ifitti himeetiin jiranii beektanii. Maaliif ani rakkoon tun cufti kanarra geesseen sababa siitiin silaa kun cufti arra lubbuun tiyyan jirtu, hordoftoota kiyya. Anti yaafuu miskiina ififuu nyaatee garaan guuttatini. Fadhii isaatu guuttatee takka addunyaa kanarratti hin argamin. Kanammoo sababa adda addaatiin lubbuu tiyya dhabuu hin danda'u. Kanaafuu Suuzaan irraa hafeetiin jira dhibbaa dhibbatti ani. Wallahi hordoftoota kiyyaa, waan na mudate hunda quba qabdanii, sababaan isin irraa itti badees kanuma. Suuzaan amma reefu bilbilaan akkanarra bilbiltee na ilaalaa jirti. Walumaa galattuu viidiyoo lammaffaa isiniif hin deebi'a. Waan Suuzaan jettu isinittiin hima. Bakka nageenyaaf tura, baay'een isin jaaladha. Guyyaa gaarii. Deemnee bashannanuu yaana. Ijoolleen ture. Yeroo xiqqoo goosisneeti. Xiqqishoo hiriftii gosifnee deebina. Maa walitti maal na gosiftanii misi? Maaliif har'a si gabbaafnee xiqqishoo baatii meeqa mana keessa keessa Gabbii jirta? hanqaan achi maaliin godha? Har'a xiqqishoo maal taatu iftii gootee dhuftame. Hordoftoota hara bashannanaa. Fayyeetiin jira, hordoftoota kiyya gammadaamee naaf, wallahi fayyeetiin jira, fayyeetiin jira. Laal laal, xiqqishoo miila bichaa miiliinis amma. Amma deemna miila. Likkuma deem fayyitee jirta. Fayyeetiin jira. Ay, sirriitti fayyee jira. Eega. Ni beektaa laal, wanti asirra jiran san baay'ee na miidhe. Garuu lafee rabbiin na baase. Lafee rabbiin na baase. Foon si dhukkuba kamma. Wala hodhaa sanii hodhaan hanga goggoguu jira. Goggoguu jirti. Fayyaan sun susaan nuti hangannuu fayyaadha. Haaraa fayyeetiin jira. Wallahi hordoftoota kiyya, du'aa inaaf godhaadha. Dhiiga kee rabbi si haa baasu naan jaammoo. Adaraa dhiiga kee rabbi si haa baasu naan jaa, na cinaa dhaabbadhaa, du'aa inaaf godhaa. Nagaan nuuf tura. Baay'ee baay'ee. Yoo namni nageenye Rabbi nageessa nu furiyaa mawlaa yaa abbaayyeessa waan nu taane beeytaa beessa nu keessa, Ilaahii harka kee keessa hatumti nu furi.